Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Har'allee hadiisa kana keeysatti haqa muslimoonni walirraa qaban haga tokko wajji laalla, obboleeyyan muslima. An Abii Hurayrata radiyallaahu anhu, Abii Hureyraa irraa odeeffame, Allahaan isarraa haa jaalatu, anna Rasuulallaahi sallallaahu alayhi wasallam, Ergamaan Allaahaa qaala ni jedhe jedhe. Haqqul muslimi, haqni muslimaa, alal muslimi, muslimarratti ka jiru, khamsun, waa shanii jedhe. Tokkoffaa raddu salaami, salaamtaa deebisuudha, salaamtaa aggaa siin jedhame. Lammaffaan wa ciyaadatul mariidi, gaafatuudha jedhe dhukkubsataa. Sadaffaan wattibaa'ul janaa'izi, janaazaa jala deemuudha jedhe. Afraffaan wa ijaabatu da'wati, awwaachuudha jedhe waamicha. Hoggaa si waame jechuudha obboleeysi kankee bakka kheyriidhaatti jechuudha duuba yoo waa sharriidhaa waan munkaraa hin tahin. Shanaffaan watashmiitul aaxisi, gammachiisuudha, watashmiitu gammachiisuudha, al aaxisi haxxiffataadha jedhe. Muttafaqun alayhi, irratti walii galamaadha. Duba hadiisa kana beekeetti hojjatee ana dubbatuu fi isin dhaggeeffatullee warra jechuudha ragaa taheef irraa Rabbi nu haa taasisu, warra ammallee itti dalagee rasuula isaa jala deemee milkaa'e irraa Rabbi nu haa taasisu. Gabaabbinaan akkana fakkaata. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.